Didu nama gaala hatee magaalaa keessa goollawaa deemu akkana hin agarre jee. Kanaafuu islaamummaan hadiisa fudhachuun malatti hin jirtu jala sararreeti isinitti himna jechuu kana. Ammas firaqa hunda keessatti yeroo hunda irra deddeebinee dubbanna mallattoo warra bidaadha. Warra bidaa wanni beekaniin jee Ahmad ibn Sinaan laysa fi dunyaa mubtadi'un illaa illaa wahuwa yubghidu ahla al-hadiisi. Namnummaan warra bid'aa tokko addunyaarra hin jiru yoo warra hadiisaa jibbe malee jedhe. Gaafa hadiisa jibbe maal gaafatta? Wayza ibtada'a ar-rajulu bid'atan gurbaan tokko hoggaa bid'aa takka fudhatee bid'aa takka hojjete nuzi'at halaawatul hadiisi min qalbihi. Subhaanallah. Mi'aan hadiisaa qalbii isaarraa onnee isaarraa fudhamti jedhe. Dilli hadiisa haqqisaa deemu kun ka hadiisa jibbaa deemu Ka hadiisa ka hadiisa arrabsaa deemu ka warra hadiisa arrabsu kun warra bid'aatii jechuudha. Warra bid'aati kan akkanuma jala sararaa beekaa. Tanaaf kana irra deddeebi'een dubbadhu akkatti dubbiin isaanii wal diiduun isinii hima wal diiguu dubbii jara kanaa jechuudha. Jarri kun quraanni rabbii mujalladaan nama gadi hin buune. Katabamee quraanummaan kun addunyaa irra gadi hin buune. Sahaabotaatu quraana kana nuuf odeesse. Sahaabaa irraa fudhanne quraana kana. Hadiisaas akkasumas sahaabaa irraa fudhanne. Jarri kun Qur'aana sahaabaa irraa fudhatan fudhataniiti ni fudhanna jedhaniiti sanillee hin fudhanne beeke akkuma reefu akka reefu dubbannetti hadiisa immoo sahaabaa irraa dhufe hin fudhannuu jedhan nama tokko ka ergaa lama siffiti ergaa ta'e takka niin fudhadha takka hin fudhadhu jechuun aqliidha. Aqlii miti. Kuni jecha wal diiguu jechuudha. Ta biraa dubbiin isaanii wal diiguu wanni beeytaniin Quraana qofaan if geenyaa Quraanni waa hundarraa nuuf geeyaa jedhan. Quraana immoo hadiisaan malatti quraana dalaguun numaa hin dandeemu. Akka itti hin dandeemne quraanni salaataa jee. Akka itti salaatan san hadiisaatu hime. Lakkoofsa raka'aa hanga ta'e yeroo isaa maqaa salaataa adda addaan subihii, magriba, zuhurii, asrii, ishaa'ii. Yoonii fi Quraana qofaan if geenya ja'an ammaa warri quraaniyyoota ja'an kun gariin isaanii salaanni lama malee hin jiru ja'an gariin sadi malee ja'an gariin shananuma akka nuti qabnu kana sagadu jiran warri amma sagadu jirus booda dhiisuun malaa beeki suuta suutaan itti deeman laal xiqqoo xiqqoon itti deemani hajjiis yoo fudhatte akkasumatti Xawaafni torba ta'uu, sa'yiin beeyna safaa wal marwaan torba ta'uu, jamaratti dhagaa torba boolla darbachuu, akkaataa hajjii tartiiba hajjii san tokkollee quraanni ni himu. Hajjii qofa dubbata quraanni. Akkaataa san hojii san hadiisaatu himaa jechuudha. Kanaafuu qabatamaan wanni isinitti himnu islaamummaa hadiisaan alatti islaamni namni muslimaa islaamummatti hadiisaan maletti hojjechuu numaa hin danda'u jechuudha. Ta cufarra na ajaa'ibsiifte jecha isaanii keessaa waan wal diigu hadiisa hujjaan godhannuu jaan. Hadiisa arrabsuu irratti, hadiisa diiguu irratti, hadiisa kijibsiisuu irratti tokkoffaa ragaan isaan fidatan hadiisuma fidatan. Erga ragaan taane maaliif ragaa hadiisa fidatan? Egaa hadiisatti hin amanne hadiisa irratti hadiisa hin fidatin. Kunis wal diiginsa jecha isaaniitirraa. Ta biraa Qur'aana akka keenyatti karaa keenyaan fassarraa jedhan. Akka reefuu isiniin jeetti yoo karaa isaaniitiin fassaran tafsiira nabiin fudhatan, tafsiira sahaabaan fudhatan, kasalafu saaliin fudhatan yaada isaaniitiin fassaran. Gaafa yaada isaaniitiin fassaran kun salaanni sadi ja'a, kun shan ja'a, ogu takka illee tafsiirri isaanii walii galuu hin danda'u jechuudha. Nizaamni bu'uurri wali qabu hin jiru jechuudha. Guututti tartiibnummaan tokkoo hin jiru jechuudha. Kanaafuu ta dhumaa ta maayyii irra deddeebinee namni namni ragaan hangimma nu himne kun hin geenyeef Tawraatii fi Injiilii fi Zabuurii fi cufa yoo irra qaraanis namni ragaan amma nuti himne kun isaaf hin geenye Tawraatii fi Injiilii illee yoo irra dabalaniif isaaf hin gahu. Wanni hin gaafadhu gaafiin takkittiin Hadiisa quraana dalaynaa jedhaniimi quraana fudhannaa jedhan quraana malee waan biraan fudhatan akkasii mire eega quraana malee waan biraan fudhanne quraanni eessatti hadiisa hin fudhatinaa jedhe hadiisa fudhadhaa immoo aayata 50 ammas ittiin lakkaa'uu dandeenya waaxi'ullaa waaxi'u rasuula وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا فإن تنازعتم في فإن شيء تنازعتم فردوه في إلى شيء الله فردوه إلى والرسول الله والرسول أطيعوا الله وأطيعوا الرسول أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فلا أمس إن أمن حنجا حتى يحكموك فيما شجر بينهم وإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة ويصيبهم عذاب أليم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله وهلم جرا أوفي كلمة قرآني حديث Hadiisni ragaa ta'uu irratti, hadiisa fudhachuu irratti Quraana keessa aayata dhibbaa isinii fiduu dandeenya. Mee aayatuma tokko Quraana keessaa hadiisan fudhatinaa, hadiisa jala hin deeminaa haju fidaa isiniin jenna. Ammaaf hanganuman dubbadhaa. Obboleessa kiyya kan firaqa hundaaf dawaa ta'e kiniina kennuuf khawaarijaa irraa kaasii akkasumatti jidduu tanattis gaa firqaa hedduu jira. Ta maqaan bareeduu fi ta maqaan hin bareedne hedduu gaarree fi diimtuu fi burree hedduu. Kanaafuu isattiin dabarsaa arra isaa wajjin wal harkaa fuudhaa deemna. Jarri kun dubbiin isaanii wal diidii bakka itti qur'aanni hadiisan fudhatinaa jee. Egaa qur'aana keessa waa takka illee nambisnee jaaniimi. Qur'aanni akka hadiisan fudhatinaa jee simuufiin mala. Bakka itti qur'aanni hadiisa jalan deeminaa jee fidaa isiniin jenna. Ammoo qur'aana hadiisa fudhadhaa jiru kan amma nuti isiniin lakkaawaa jirru kana. Hayyee. Irraa sii bahe. Taate. Gabaabinaan dura wanni niin jiruun osoo sitti hin kennine. Hayyee. Walaa talbisu alhaqqa bilbaaxil wa taktumu alhaqqa wa antum ta'lamuun yoo ka beeytan taatan kaa. Dhugaa fi dhara walitti hin laaqinaa. Dhugaa fi dhara walitti hin fakkeessinaa osoo beeytanuu yoo ka beeytan taate. Qur'aanni geemaa miti. Geema Facebook irratti yookaan geema TikTok irratti taphatanii miti. Qur'aanni hadiisni aslii hundee amantaa kanaati. Wanni isiniin jennu gabaabinaan rakkoon aqlii teessan keessa jirti, sammuu teessan keessa jirti malee Qur'aana keessa hin jirtu, hadiisa keessa hin jirtu. Qur'aanni guutu jechuunis guutuudha, qaceelloon isa keessa jirtu guutuudha. Salaataa isaa dubbataa, zakaa kannadhaa isaa dubbataa, rabbi tokkichoomsaa isaa dubbataa. Tartiiba sana immoo seera isaa nabi rabbiitu alayhi salaatu wassalaam akkuma waan zalnaa ilayka zikra litubayyina linnaas wanni si buufneef akka namaa ibsituuf jeenitti isaatu addaan babaasaa jechuudha. Kanaaf gara obboleessa kiyya waahila kiyya saahiba kiyya Sheekh Jamaal Haajiitti isin dabarse isaa wajjin turtii gaariin isinin ja'a. Jazakumullahu khairal jazaa. Dubbiin gaa waluma fara walirraa fufuudhuudha ta'uutiifi malee waa takka nan bifne obboleessi keenya Sheekh Jamaal Aliyyiiti. Warra qalbiidhaan caqasu ka qalbiidhaan fudhatu rabbi nu haa godhu. Sheekha keenya bakki inni irraa eegaluu barbaade takka ta duubaa tan boodaa tanarraa inni eegaluu barbaade. Akkina jee gaafii takka dhiyeessee obboleessi keenya. Gaafii inni dhiyeesse tami waan inni dhahetti. Mee Qur'aana keessaa bakka hadiisa hin fudhatinaa jettee naa fidanii jennaan bara kijan if qaanfachuu dhabuu keessa maa farraxnaa fil kitaabi min shay. Mee kitaaba keessatti nuti waa takka hin hambifne jechuun hin hambifne kaayee kun hadiisa fudhadhaa jee. Hadiisni achi keessa jira. Hadiisa fudhadhaas Qur'aana sirrii jee bire waan silaa isaan irratti hujjaa ta'u hujjaadha godhatan jechaa jalarraa inni itti deebi'a takka takka tan hoggaanii fi namni wal jaalatu wajjin hin haasa'u tan duraan hin jirre illee namaaf dhufti. Yoo nufi nama waliin taane immoo ta duraan jirtu illee nama duraa kutti. Akkasitti waan duraan saganteeffadhe malee tan yeroo haasawa keessan irratti naa dhudhufte tanin dura jalqabuu ni fadhe. An kan nama lamaan na ajaa'ibsiisaa jette bar kan kanii irra ajaa'ibuu wallaalee jette. Wallaalaa fatwa goona jeechirra taa'u taakkaa jette. Lammaffaa kan wallaalaa sanii fatwaa naa godha je'ee isaan dhaggeeffatu laamaa jette. An dubbiin san dubbii ajaa'ibaan na taate. Maaliif haa jennu achumarraa kana mee achumarraa kana akkiniin jiru yaa jara keenya. Qur'aanatti amannee jedhanii miti. Qur'aana malee jedhanii miti. Awwahiin isin gaafachuu barbaadi. Amantiin ama 1440 fi waa hijiraa boodaa'u jechuudha. Isinii galee kan hijiraa dura yoo nibirraa dhiifne egaa ergamuu nabiirraa sallallahu alaihi wasallam hijiraa dura ama kudha wahii ta qabdu tuni namni isiin irraan dhufte Namuma tokko ka takkaa suuratul faatihaallee tafsiira naman qaraa'isin. Jaahila. Ee jaahila. Kan wahuma takka qul a'uudhu birabbin naasii fi qul a'uudhu birabbil falaqii illee takkaa tafsiira maaddaan qaraasisin. Kanumarraanin was geesse moo moo caaliman an caalimin kaabiran an kaabirin guddaan ka isarra guddaarra beekaan ka isarra beekaarra wa fawqa kulli dhi ilmin aliim jedha rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama beeku hunda ka isarraa olii kun kaan irraa fuudheeti amantiin tun nu as geesse moo gaafiin hin qabu laal moo akkanuma nama tokko ka beekame beekamtii qofa foloora horuusaa beekamuu Qoma dhawachuu, nama lallabuu beekuu, sagaleedhaan si injifachuu danda'u. Bara Abdallaa ibn Umar akkana jee, ani yoonii fi beekaadhaa wajjin hin falminiin injifadhaa jee. Wallaalaa wajjin yoonii fi hin falme immoo na injifata jee. Na injifata jechuun afaan kan kee akka isaa san hin danda'an kaa. Sii galee afaan kan kee akka isaa san akka waa takka hin qaanfanne uu je'ee lallabee ar je'ee akkasitti ijjuu sun itti hin dandeenyu hayaa takka faadhaatiitu si dhufa waa qaanfachuu. Saniif ani wallaalaa wajjin yoon hin falme na injifataa jee. Beekaadhaa wajjin yoon falme immoo ofirraa hin dhorka jee. Maaliif jennaan ilmiidhaan walitti dubbannaa jeeti Abdallaa ibn Umar dubbate. Wanni inni jechuu barbaadu ilmii tana eenyurraa fudhatanii eessarraa inni isinii fide ammaas qur'aanumarraa hin dubbadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa ta'lamuuna jedhe. Dhiiroo tekteetoroota haa ta'u warra feemasoota haa ta'u warra kana gaafadhaa jee Rabbiin warra beekamtii qabu kana gaafadhaa jee. Ahla dhikriin eenyu? Warra waa beeku, warra beekumsa qabu diin keessan gaafadhaadhaa nuun jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Taakka naan jaa. Kalamaffaadhaati. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wamaa ya'lamu ta'wiilahu illa Allahu warraasikuuna fil ilmi jee. Hiikkaa isaa Rabbii fi ammas warra barnoota keessatti ilmii keessa cime jee warri isin akkasi jala teessanii dhaggeeffattanii irraa rakkattan kun raasikuuna fil ilmiidha. Bar quraanuma isaan ja'an inni itti dubbachuudha jira. Deebi ammas Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم جي. أنا دي زكاسيت التنمن أنا دي زكاسيت التنمن جنيمتي odoonii fi karaa Rabbii deebisanii karaa warra isa kana beekuu deebisanii ni beekanii jee wallaala malee odoonii fi ulamaa bira geessanii wanni isaan akkanatti samii keessaan deemanii ummataan rabbashan kun silaa isin isaaniif ifa jechuudha. Ammas Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kitaabumaa barsiisaa namni jee rabbaaniyyuuna. Rabbaaniyyuuna jechuun eenyu? Hiikkaan isaa warra ilmii xiqqoodhaan guddoodhaan nama baasu sun. Maal jee? Walaakin kuunuu rabbaaniyyiina bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba jee. Ka kitaaba nama barsiisu nama waa beeku ta duraan duraati. Mee ani waan na ajaa'ibsiise sheekha simee gaafii takka. Akkana waan hin ajaa'ibi ani jaa. Hadiisa kan quraadhaan wal hin faalleessinettiin amana jaa. Dhiiroo aman meeqa hadiisaa fi quraana sun diraasaa godhee qorannoo irra gaggeessee hubatee kitaaba meeqa maxxansee sanada meeqa gingilchee macaajima qara'ee masaanida qara'ee kitaaba kana musnadaan sunanaan garagalchee waan hadiisan ta'e laalee hadiisan kun ani nuqqaada kun sirriidha kun sirriidha miti jechuu yooma adda beekeedha bar. Waman huwa bilal min al-ilmi an ya'rifa ar-rajulu qadrahu. Namni yoo bari ifuma beeke ani sadarkaan tiyya kana jeetuma namni yoo if beeke beekumsi achi achi hin hafne bar. Beekumsi akkanumatti taa'e Qur'aana wuu kunoo Ramadaana kana gaa walumaan dhageessan. Qur'aana walin laaqaa walin daakaa ulul albaabi kun. Kuunaan akkasittiin isin riga akkasittiin isin dhabamsi. Nam tokko namni ana dura namni dhaabbate taanaan mee namni falmaadhaan na as bee mataanin lafa deema fayyada. Waan isaan jaan dhiisiu Sheekh Jamaal bar wanni haasofni isaanii guutuutti wanni inni irra naanna'u duraanis ulamaan islaamaa wanni dubbatan wanni jallina jaan barkoo lama qabdii jaan damee lama. Hayyee. Ashubahaat wa shahawaat. Hayyee. Fedhii wayii qabu waan fedhii wajji wal qabate. Waan ammoo namarra wal fakkeessuu yookaan fakkaatu wajji wal qabatee jaan. Wanni jallina jaan masmara lamaan kana qabdi. Hayyee. Neetworkiin sii lamaan kana. Takka shubahaata. Takka shahawaata. Takka shahawaata. Hayyee. Dura ta shahawaataa yoon isinii hime horii horii sii kanninaa waan akkanaa dalagi jaanii horiin si erguu. Akkasi. Fedhii lubbuu teetii jala horte deemtee badii dalaguu. Akkasi. Fedhiin tana. Wanni immoo shubahaataa namarra wal fakkeessuun amma wanni isaan irraa haasawan damee sadi qabdi. Hayyee. Takka namoota tokko tokko dubartii fi nama amantaan beekne amantaan islaamaa akkanatti simmiite afur fuudhuufa dubbatte. Akkanatti Naaqisaatu aqli wadiin hin fayyadu. Naaqisaatu aqliin jee isin arrabse. Waan bar isaan sunuu haqiiqaa isii yoo gallaalan sirriitti hubachuu danda'an jechuudha. Tokko dubartii, waa'ee dubartii ittiin qabatan kana. Inni lamadaa islaamummaan tashadduda qabdii, nama ajjeesaa itti, waan akkanaa dalagaa itti, hadiisa beeki. Hadiisni kana ja'a, quraanni hin ja'u. Wahuma quraana keessaas jiru, hadiisa keessaas bakka lachuu waliin jiru, ta quraannis dubbatee hadiisnis dubbate. Akkuma reefu quraana nabiin katabe jedhan sanitti ka quraanni ati hin katabdu juun Nabi Muhammadiin. Wahuma quraanni dubbate hadiisa keessaas jiru, kunoo quraanni akkana ja'a, kun hadiisa akkana ja'a ja'an. Sadaffaan hadiisa kana laa akhlaaq godhu, silaa wanni hundi bakka qabdi. Akka jaan afaan Arabaatti guma kan likulli maqaamin maqaal walikulli maqaalin maqaam jaan. Jechi hundi boota qaba, bootaan hundi jecha qabdii jaan. Jecha tokko kan bootaa tana keessa jaame bakka hundatti akka waan ja'amuu godhan. Akka waan ibaadaa ta'e jecha san ja'a jee. Bootaa takka keessatti waan ja'ame bootaa cufatti jechi akkasii akka waan ja'amuu godhan. Kanaafuu gabaabinaan masmarri isaanii dubbiin gabaabduu tolaami. Shubahaataa fi shahawaata yookaan sobamuu, maallaqaan sobamuu haa ta'u, fedhii biraatiin sobamuu haa ta'u, taan ammoo namarra wal fakkeessu. Rabbiin walaa talbisul haqqa bilbaaxili maal jedha? وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. Namarra wal fakkeessu. Wanni isaan haasawan fakkeessu, itti amananii osoo hin ta'in fakkeessu, namarra fakkeessu. Kanaaf mormiin isaanii tafakkeessuuti. Ijoollee quraana hin beekne, ijoollee diin hedduu hin beekne kanarratti as bahanii kunoo hadiisni akkana jedha. Waan akkanaatu hadiisa jenna amma. Kaan hadiisa sahiha, kaan akka malee fassaruudhaan yaada isaaniitiin jechuudha. Dogoggora beeki, namni jecha tokko akka malee yoo fassare, akka isaatti malee yoo fassare, akkuma qura'aanni hadiisaan fassaramutti hadiisnis hadiisaan fassarama, yookaan hadiisni jecha sahabaatiin fassarama, yookaan hadiisni jecha taabi'iyyoota.